Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bum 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 bum. Akkamitti jirtan? Nageenya. Jirtuu. Ahlan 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 waalaikum salaam Fawzi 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 waalaikum salaam naanaayye akkamitti jirtan nageenya keessan badhaadha ayyuu bum okay baga nagaan dhuftan hundi keessanuu waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Hundi keessanuu waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh isiniin jee amma taraan tiyya na dhaggeeffadha. Bikka takkatti hundi keessanuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh obboleeyyan kiyya qaqqaalii jaalatamoo kabajamoo akkasumas kan addunyaa gubbatti argamtan hundi keessan baga nagaan dhuftan sagaleen tiyya ni dhagaamtii mi? Sagaleen tiyya ni jirti mi? Mee sagalee tiyya sagalee tiyya sagalee tiyya. Okay, sagalee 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 sagalee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sagaleen tiyya ni jirti. Tole, har'a keessummaa adda taateen qabadhee isinii dhufee keessummaa amma duraan irraa addaa jechuudha. Keessummaa umriin ishii xiqqoo taate. Umriin ishii meeqa akka taate garuu ishee warraa dhageessanii. So keessummaa teenya ol dhaquudhaaf dafaa onnee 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 erguutu isin barbaachisa. Kanaafuu gama sagantaa teenyatti achi dabarraa jechuudha san booda. Aya, kottu seen. Neetworkiin tiyyaa miti biyya asirraa teenyaa miti. Aya, Hi. akkamitti jirtu? Nagiya. Afaan Oromoo haasa'uu ni beektaa? Eh. Akka gaariitti. Ha? Akka gaariitti. Akka Eh. gaariitti haasa'uu ni beektaa? Eh. Goos. Okay, daftarri kiyya takka. Hundi keessanuu obboleeyyan kiyya keessummaan isinin jee Aayaa jaamti. Aayaan yuutuubaraa gara fuulduraatiif immoo nama bikka guddaa ga'u jaamtee abdatamu keessaa ishii takka. Saniifuu hundi keessanuu Aayaa uummata kanaan salaamtaa jiru. Hi guys. Okay. Gattitaa gama sagantaatti achi dabarraa Aayaa wajjinii immoo uummanni as jalaa ijoolleen dhiiraa dhaggeeffata. Yoon ganaa xiqqoodha. Ija teessan qaqqabata. Daddaa, okay? Okay. Aayaa duraan dursee yeroo tan ta'e aarsaa gootee sagantaa kanarratti argamuu keetiif hedduu takka galatoomi siin jaa. Sagantaan sagantaan gaafii itti aantume maqaa kan kee guutuun eenyu? Aayaan eessa dhalattee amma eessa jiraatta? Ayya maqaa kiyya Aayaa Ismaa'eelii. Addis Ababaatti dhaladhe. Finfinneetti dhaladhe. Finfinneetti dhaladhe. Okay. Galaan Amma immoo Galaan hin jira. Jira. Amma eessa jiraatta? Galaan. Galaan. Oh, wow. Mashallah. Okay. Galatoomaa galatoomaa. Gara gaafii itti aantutti deema. Aayaa mee ilma namaa jechuun maal jechuudha? Ilma namaa jechuun maal jechuudha? Ilma namaa jechuun gaa waan miila lama qabu kan Waan miila lama qabu jettee. Okay. Galatoon. Aayaa bilisummaan siif maali? Eh? Bilisummaan siif maali? Bilisummaan siif maali? Bilisummaan naaf moo? Bilisummaan. Hin beeku ana shanafuuf. Galatoom. Aya, command post jechuun maal jechuudha? Command post. Command post. Hin beekan. Command post illee beektu. Okay. Command post illee beektu. Eh. Okay, galatoom. Aya, mee wanti faamiliin isaaniidha ijoollee xixiqqoodhaaf godhuu qaban sadii nuuf himi. Faamiliin ijoollee xixiqqoodhaaf waan godhuu qaban. Waa sadii. Guduraa. Maal gaafatu? Takkaffaa qaraatiin naquu qabanii kan lammataa immoo የሰውነት nama ta'uu isaaniitiif mabtii kennuu qabanii fi sadaffaa immoo waan takka illee oda ijoolleen isaanii fedhii dirqiin gorsuu hin qaban. Laa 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 laa. Gobas gobas aya. Deebistee jirta sirriitti. Okay. Mee namni badaan nama akkami aya si biratti? Ayyube Nama sagalee badaan keessan moo? mee. Namni badaan nama akkami si biratti? Nama nama hin taraddaane tokko. Nama namatti taraddaane. Nama namaaf hin hubanne jechuudha. Eh. Okay. Aya aadaa Oromoo keessaa wanni akkaan si jibbisiisu maali? Eh? Aadaa Oromoo keessaa wanni akkaan si jibbisiisu maali mee? Kana jibbisiisu moo? Mhm. Waan takka illee hin jibbisiisu. Aadaa Oromoo keessaa wanni si jibbisiisu hin jiru? Eh. Galatoomi. Okay. Gaafiin itti aantu maal jettee? Mee aya Oromiyaa tana jecha takkaan nuuf ibsi. Oromiyaa moo? Biyya ishii moo nama ishii? Walumaa galatti. Oromiyaa. Hin beeku. Samari itti himin. Samari itti himin. Isheen hin beektu. Hin beeku ani. Oromiyaa hin beektu. Jecha takkaan ibsu. Eh. Okay. Ayyee galatoom. Mee gaafin itti aantu Abiyyii fi Johar lamaan isaaniitu Oromoodha. Garaagarummaan isaanii hoo maali? Naa dabar. Okay. Yaada bar. Gobas. Gaafin itti aantu mee osoo inni fi sooshaal miidiyaa hunda dhoorkamtee sooshaal miidiyaa kana hunda hin fayyadamin jaamtee garuu sooshaal miidiyaa kana keessaa tokko qofa fayyadami siin jaani kan fayyadamtu. Instagram, Facebook, qofa Snapchat, TikTok, YouTube. TikTok. TikTok. Gobas. Okay. Osoo inni fi carraan nama beekamaa yookiin nama feemasa tokkoon ijaan arguu yookiin ijaan arguu ha qabdu jiraate nama lubbuun jiru keessaa nama tokko nama du'e keessaa nama tokko. Eenyu arguu feete? Eenyu wajjin wal qunnamuu feete? Nama jiru hin jiru keessaa TikTokara lama. The Mylan Twins jedhamti. Isaan arguu fedha. Eenyu ati arguu dhageessi nama kana? Mylan Twins. Ah, tokko nama du'e keessaa. Sareen Hacaaluu Harkinis na jedha. Wow, galata. Okay. Gaafiin itti aantu maal jetti seetee? Ayyube, please sagalee teessan yookiin mana san seenaa. Okay. Dhaggeeffadhu. Waa lama keessaa takka filattu, okay? Maallaqaa fi iskuula keessaa kam filattu? Iskuula keessaa qaraatii. Qaraatii. Okay. Oromiyaa fi Ameerikaa. Oromiyaa fi Ameerikaa. Ameerikaa. Ameerikaa jira filatta? Eh? Oromiyaa fi Ameerikaa keessaa kam filatta? Ameerikaa. Ameerikaa. Okay. Adaamaa fi Finfinnee keessaa? Finfinnee. Finfinnee. Okay. Kubbaa miilaatii fi kubbaa harkaa keessaa? Kubbaa harkaa. Kubbaa harkaa. Gaafii itti aantu maal jetti seete? Magaalaa fi baadiyyaa keessaa kam filatta? Magaalaa. Magaalaa. Aannanii fi juuza maangoo keessaa. Aannan. Aannan. Eh. Madarasaa fi yuutuuba.